kenami. Jirra kuno bakka maali bilbilli kee sila baay'ina inni jeeqa ture beeta. Ni torkii tu sirrii miti ture. Ganam sa'aatii shanitti tola gara deemtu ture. Ani guyyaadhaan ture garuu bilbila kootummoo waan irraasii bilbilu na beektaa maatii wajjin ture. Kan maatiin bilbilu. Naagadee ture xiqqoo naagadee ture yeroo mala kanaan dura keessaa xiqqoo na ilaa jirame ture duroo roon yaalaa ture deebisee dhiisu hin deebistee maal akkatti naagaduu dee yaada kootti gaaffinne ture ture. Yaani una shakkita deema yaadaan ture garuu maal godhuree naan mijanne amma immoo akkasii argamtee fi wanti argee. Baay'ee gala ture. Baay'ee jaalladha ishii. Ani hin jaalladha. Inni ammanii naaf jettaa yaada ijoollee tokko yaada isaa deebisanii ibsanii achumaan badu beektaa isaan keessatti dabalamte ilaalan shakkii ture. Lakki maalaan koo baay'ee si jaalladha. Nan beeka anidha sitti miin ture kanaan duras baay'ee si taaseera hin dagatte ilaalan shakkii ture beektaa. Lakki maal dhugaan dagadhaan baay'ee si jaalladha yeroo hundaayyuu waan makee yaada. Dhugaadha bakka yaadii keessuma kana duraati jechuudha. Har'an jijjiirameedha inni shakkaan ture. Anuma siin shakkayyuudha. Baay'ee bantii shakkaa. Sitti meera kana garuu. Garuu gaan beeku siin jaalladha si soogara. Baay'ee asiin malee akkan hin qabne na ergi deebi'ee yeroo sitti maa ture deebitee har'a naa kaastan jennee akkana shakkitu. Jechuun naan bal'aa jiraniin amala warra dhiiraa kun tokko madaan beektaa isaanuma keessatti midhaan dhiifama garuu akkasitti hin taasisee miti sana. Ibaada namatti tola. Ilaalchi namni dhiironni hundumtuu ijoollee shamarree akkamitti hubataniiru dhiirri tokko namni tokko yoo keenya goggoree jechuudha ijoolleen dhiiraa tokko doggoranii dhiironni hunduu ilaalcha tokko qabu ni hubatu. Garuu wanti akkas hin turre namni tokko ilaalchi isaa adda ta'uu danda'a sababa ta'eef ilaalcha nama hundumaa tokko gochuun gaarii hin ta'u. Eeggadee yeroo darbeen sitti gadi fageessee yeroo sitti misananii baay'ee akkas jaaladhuuf jechanidhi ilaalcha kosii hubachiisu yaadeen tureen. Garuu qaana hubatteessa. Si hubadheera. Dhugaa naa bakka gara fuulduraatti immoo akkamitti akka jaalatanitti funnu maal akka goonu immoo sitti mayees tureera ammas akkamitti akka baay'ee bareechifneetti humnoo sitti naasaadhi ammas arras waa muraasa kaasiin kaasu. Naa kaasti lakkoon qabu. Naa akkas ture beektaa. Anis kana yoom naa kaastanii wantiigaa naatuma naan kaasiin garuu fattaadha yaadaan ture. Dakki an jalqaba iyyuu takkan gataan sitti hima ture. Aarii koo sammaa natti aariin ture beektai. Maasaatti? Amala xiqqooma ishee namni bilbila akkas leelaan kaasana. Maala natti immoo naaf taati. Naagaa sitti mira yaada koo iyyuu garuu arran dogoggorte dhaadhee shakkii malee si nama lalleen ture arra gaana. Bakka bal'isee sitti kaasa yoo ture akkan dhufeen waa'ee mataa naasootti kaan ture kanaaf inni sitti ture malee bakka gara fuulduraatti jechuudha. Ani bakka akkan baay'ee yaada dhufatteef ta'e nama naa isa booda maal goona beektaa yoo namni kam harka nagaa si gaachuu illee ofitti hin buttu. Ofitti hin butanu. Dhiira jechuudha dhiira. Ijjeesuma durba yoo nan dubbisu. Dubbisuun qabdu. Durba keessatti bakka durbiyyoo jira. Durbiyyuudha dhiira dhaqe dubbisuun jira durbiyyuu. Kanuma fadhii nan dubbisu. Kan akkas goote jechuudha. Bakka anumaa fati akkoo jaallannu hin barbaadina. Anis bakka nan barbaadan. Atis garuu dhiirumti yoo sitti dhufe iyyuu dubbisiin warra durbaanti. Dhiirri sirrii hin dubbisu. Ati kanuma jechuun tuqeeyyuu nagaana. Akkaataan dubbisuun. Dubbisiin. Nama tokko yoo nama akka fedhe ta'e hin dubbisu. Dubbisiin anis akka dubbisee hin barbaadan. Bakka kana booda tokko kana goona yeroo daamu yeroo lagarru immoo saayitii makanaa saayitiin kuni nama toleeta saayitii makanaa waliin bilbilaa bakka yeroo makanaa olaa agarra. Tolee rakkoo biramu yoomiyyuu argina. Naa yaada biraan qabdu. Hin qabanu si jaallachuudhaan gara si waan biraa. Natti tolte ta'e dhugaa baay'ee si jaalladhe ishee. Naa bakka ammoo maal goona kaanee saayitii tola agarru kana booda dhaabbataa har'uma godhanna. Bakka ani naa cinu nama tokko shamarran akka nama tokko hin jaallanne beektai. Beekamaadhe. Nama tokko hin jaalladhu bakka siinjii jechuudhaan. Bakka nama siinjii sitti muumina dhugaa sitti muu si gareera sitti muu bakka na rakkisee ciru mana ani dhugaa si jedha akkasitti kaasa dhiyyaanne. Yeroo akka jarraatii ergan keessa darbeeti gammadi. Har'a immoo deebisee nannee miti kaa. Naasuu bilbila seenama yaada irraadhee bakka nannee. Maali na'uun qabdu malee yeroo hundaa akkasii jaalladhu sitti hima waan ta'eef yoomuu yaala nama si jaalladha. Laata na jibbu malee nama si jaalladha. Dhugaa jechuudhaan ija kooti dhugaa. Bakka baay'ee si jaalladha. Yoomiyyuu naannaa asiin nan dhiisanii mana amanu. Bakka baay'ee si jaalladha ishee. Naan bakka kana booda jiru waan tokko si dhoosu. Waan fayyaa waan jiru
ammallee keessa ko sitti mee fixaan jira. Naannoo mulaa keessa wal keessa amma kana malee. Yeroo mandaasuma keessuma. La suura qabatti galgala jechuudha. Imanitti kan itti haasa'anii qaroorra. Garuu olma qaroon dhufee si argu. Maali dhalaa garuu? Naa ilaa dhufee laphee hotti dhufee waan darba namaa. Olma qaroon si argu olma. Jaalaluma dhaan kan ta'u malee waan biraan. Jaalaluma ndoo amma kana iyyuu jechuudha. Amma kana iyyuu finjee maaliif amma kasittiin kaasa yaana keetti iyyuu finjee amma kana iyyuu. Bakka aannan kan lamaatiin manaatiin adeekamu maqaa makii fedhee nama kanaa ture. Dhugaadha bakka inni naanii fi hubadheedha bakka amma ani dhuftadee yaane dhufuun kee waan guddaa sabatee fi gorsaatii bakka kana garraa baay'ee galatoom dhugaa. Rakkoon qabu. Ishee bakka baay'ee si jaalladha gammadee Soalnya ambil sin jalan. dhugaa. Singgir pedang. Kamtat jira asma irana man jijjira rola asma ay maali ndiro ka yaadi she sanne sai ganama baay'een shakkee ture silki seena walirra bilbilee seena walirra bilbilu narraa kaasuu dide isa booda zimme eentaa duraan milikkita gochuun dide nannee baqa ne'ee takka ture yeroon takka ture bilbilu haasaan shakkuma sana kaleessaati hangaru jijjiiramee dhadhee baqa ofumaan itti mee yaada koonda isaanii baay'ee shakkaa ture si malee manuma tokko jaalladhee hin beeku hin jettu bakka ishee bukkiyoolee maal godhaa sarraa baay'ee sitti tola haasaan ishee. si malee utuma na dubbitti mateertee dhiirri jira. Anuma dubbitti nama tokko siin dubbisotte garuu isheen maayee nama tokko hin dubbisotte akkana jaalattu seemee kanatti himti hin jettu. Seemee kana deetee kanatti himtee gidduun galee fi isaan jira. Ani garuu waan siin jedha. Guyyaa tokko waan gaarii sitti fakkaatee yoo doofa harkaan hin qabattu ta'e maal jechuu jedha. Kuni ati siin galle waa'ee miti kanaayyuu. Jechuun gaarummaaf sitti fakkaata maali waan sitti ibsuun qabu waa'ee isaanii. Bora akkasiif taane ishee tokkoon ture amman sii dhufa. Tokkoon immoo tokko sii dhufaan jira. Ishee tokkoon immoo dhufeera. Jechaa deemuun kun siif gaarummaa waan hin qabne natti fakkaata kun akka gootaanaaf. Ishee dhageessite akka dingataa walirra ta'ee dhageessite ishee. Sana qofamin isimaaf iyyuu gaarii natti hin fakkaatu. Kana qabaa sana qabaan gaarummaan isaa baay'ee xiqqoodha maaliif guyyaa tokko waan biraarra ba'uun kee naaf. Ani waan isin jedhuun qabu kanu. Dhiisan ishee baay'een jaaladha ishee akkana jaalatti himte nama biraa nama fa'aa harkaan hin qabu nama biraa ishee mayi duwwaa jimanii tokko cinaa ishee sana maal rakkoo akka dingataa teeree maasitti mee ati koo anumaanu durbana seetamta akka turteena akkasuma anumtu durban sitti fakkaadha maal ganaa mataa kootti shaashii dhadhee ani qamisiif fadheenaan naannoo gaafata maal dhaabachisuun haala bukkee dabartaare ijoollee shamarran koo akkatti bukkee darbuun gaarii maan qaban yaa dhaabachisee bukkee dabartaa soraadheeran si duukaa deemuus kana booddee soraadheeran siifis soraadheera. Ciao. Naangali yaadi kee garuu gammaduu baay'ee gammadee dhufe tokko neelaa waliin makaar taa'u. Baay'ee gammadee garuu booddee haaruun kee waan hin hamne ani mudannoo kana gaasiin galu maal jedhee akkan sitti himu naan galu. Ciao. Ofii maqoominsi soraadhe ofii qomi soraadhe na gaafa tattati silkii maqoo sirriitti maqaa hojii yoo yoo naaf biraa artati waan biraa sana taa'u. Si daawwatti. Naaf biraa arti bira baay. Ciao. Hai. Man? Hai. Maal barbaadde? Mana tuh mana agak tuh lah. Ini nama beredar dari kader bulun jalan tuh. Ada tamara. Tinggal ini. Agak deh. Ya dong. Agak. Apa tuh sih nanya ke kursus kita ada nanya surat dari. Negara ini. Ya ke betul dia surat itu. Banyak ini. Kita main banyak beredar. Lagu mana? Andira ka keessa kas bareeda gembe Sabaa ni safara keenya maruma temu. Ay ano jira yeroo kamiyyuu jira na argachuu dandeessaa. Maal asirra deddeebi'a garuu si nagarreen safara keenya keessa namoota deddeebi'an hin beeku hundi nan beeka. Keessumaa ijoollee shamarranii baay'ee jijjiiruu ta'a safara keenya guddinyaadha. Garuu maalaadha. Maal si gargaarudha? Maal hin badde maalidha? Jira wanti qorqoon qabu. Akkuma keessa deemaa tare. Ano dhimma koonni asii nama dubbisuudha qaaraan. Akkasii hojii yoo deemne ani ture. Maa waan tokko rakkoon qabuun. Yaani moobii isa argina gammade. Rakkoon qabu waan tokko. Maali fuula kee daarattee bajeekee ture.
Mapulli ko dito sa mala no at mala no masisi. Mare wat. Bakka iddoo kun iddoo baay'ee toleera. Iddoon baay'ee bareedanii baay'ee jaalladhe. Baay'ee Amma toleera. jaalladhe keessatti garii iddoo kanaa nagarree. Iddoo kanatti maal nan teessoo reeta akka teenyee bakka fataa inni kan galla. Bakka uffataan naa koyi waan inni dhaqee iddoo maal ta'e mijeessee dhufaate. Takka ta'e Si waamaa koyi laasuma waan mijeessaati. maal ta'a takka ta'e Maali kunoo koyi nan qupheessaati maal kunooti iddoon jiraati. eessatti Kunoo asumatti maal kunooti maal argaartanii kana ilaali meeti kana ilaali. Maal fakkaata amma kun? shikaadhaa fi adda nama teenya immoo Waan tokko si waamaa jirati. ishi Allaa kanuma keessa lixxati nama laallattee hojii kana keessa lixxaa. maal hojjechaa amma kana maal ilaala malee kana maal hojjettee laqee iddoo maal sirreeti. Lakkaa dhiiraanni maal hojjechaa jirre Dhiira haadha giyaa godhu hin argatta. Barana hoo sin kute. Barana hoo sin kute dhiirarraa. Sin kute maal dhiirarraa. hojjechaa jirre Dhiirarraa barana hoo sin kute. Maal hojjechaa? Barana hoo dhiirarraa sin kute. Ilmoo badii. Dhaabataa jagoori. Dhaabataa.